Waan tokko tokko mataa otoo olii kaasuu baanne. Do you know, gaafa ani Stanford University seenee waan tokko babarreessuu eegalu, hayyoonni Oromoo diidamii wayi ta'an akka ani Stanford irraa ari'amuuf abbaan isaa nama fixaa jira jedhanii abbaan kiyya bar qaata du'e. Ejjannoon nuti Oromoof qabnu kan Tigraay irratti qabnuun tokkuma. Warri waboo deeggarre jettan akka ijoollee san hin miinetti of eeggannoo godhaa. Because we know what's going on. Hin qoqqoodinaa ijoollee isinitti himna. Walitti hin naqinaa. Leave them alone. Waan hojjetamu ala kanatti eega dhufne waan agarre baay'ee jira. Waan nama qoqqoodu. Waan nama lubbuu fi kennee jiru gartuu gartuutti qoqqoodee wal ficcisiisuudhaaf shira shiramu hin beekna bara. Ta'a keessaa kana. Nu miti kan ijoollee san miidhaa jiru. Nuyi hamma humna keenyatitti hamma humna keenyatitti hojjechaa jirra. Namni hojjetu waliin lolu ka taa'ee odeessutu nama walitti naqa. Isinitti hima. Jawaar uummata Oromoo dhaga'i ka jetteefi nan dhagaya bar. Sis nan dhagaya, kan faallaa keetis jiru nan dhagaya, ofis nan dhagaya. Garuu waan si gammachiisu sitti himu ani. Ka ati jettus dhaga'ee, ka uummanni biraa jedhus dhaga'ee, waanin barnoota hin qabu, waanin muuxannoo hin qabu laaleetin madaalchisee waan saba kanaaf biyya kanaaf ta'u jedhu hima. Kun si gammachiisuu dhabuu dandaya. Ani garuu si bashannansiisuu as hin jiru. Ani ilaa dhiisa harka harka dhiisa uummata miliyoonaan baasee jira. Hin danda'amu osoo jedhu qabatamaan hojii hojjedhee agarsiisee jira. Ani faaruu hin barbaadu. Faarfamee nagahee jira. Bakkan amma jirutti, umriin amma jirutti yoomin du'aa isaa hin beeku. Sadarkaa amma jirutti qeeqa sodaadhee, qeeqa sodaadhee, balaaleffannaa sodaadhee waan ummata kana qilee hamatti galchu hin lallabu ani. Ani waa meeqa keessa dabreera. Waanin nan hojjedha jedhu waanin baradhe hojitti raawwadhee osoo agartan hojjedhee agarsiiseera. Hojjedhe gaaf sanillee osuma akkanatti mormamuu bar hin beektanii miti. Reefu Girmaan jedhee ture gaafa biyya kana dhufu OPDOtu ergee jedhan. Duula meeqa godhame. Waan tokko tokko mataa otoo olii kaasuu baanne. Do you know, gaafa ani Stanford University seenee waan tokko babarreessuu eegalu hayyoonni Oromoo diidamii wayi ta'an akka ani Stanford irraa ari'amuuf Abbaan isaa nama fixaa jira jedhanii abbaan kiyya bar qaata du'e barreessanii turan bar. I never took it personal and I don't take it personal. Waaqi rabbi hoggaana uumuu saba kanaaf waa buusi jedheeti. Hamma danda'e buuseera. Gara fuulduraas karaan itti amane warra waliin amannu wajjin hojii qabatamaa saba kanaaf ta'u. Ummata hin dhaggeeffanna. Ummata irra deemnee hin dhaggeeffanna. Garuu waan popular ta'e qofa. I was a populist. I have done it bar. I know how to do it. Haalli qabatamaan Oromoo fi Itoophiyaan keessa jirtu garuu populizimiin hin hojjetu. Populizimiin Abiyyiin bakka geessi agartanii jirtan. I will tell you. Amma kan barbaachisu nitti himu, it requires honest, serious conversation. Serious conversation. San immoo godhaa jirra. Waan akkana televizyiina osoo hin ta'in quba qubatti hayyoota keenya wajjin, manguddoota keenya wajjin biyyattis godhaa jirra, ammallee hin goona. Haala qabatamaa jirru keessa jiru laallee biyya ceesisuudhaaf kan itti deemu ta'a jechuudha. Waa'ee walabummaa Oromiyaa irratti yeroo tokko tokko waanuma hogganni birallee hin jedhin jettu bara. Hogganni Oromoo Oromiyaa hin fottoqsinaa, Itoophiyaa hin diigna jedhu hin jiru. Waan saba keenyatti diina guuruu hin dubbatina rabbi jedhaati. At the even the farthest left qabsoo Oromoo keessatti ummanni Oromoo hiree isaa ofiin akka murteeffannu aangeessina jedha malee hin diignaa, hin fottoqsinaa, this is negatives. Nuyi garuu akka kaafaa'utti paartiidha nu. Gaafan aktivistii ture humna gama maraa jiru qabadhee deemuu waan hin qabuuf vague ture ejjennoon kiyya. Garuu hoggaan paartii seenu ejjennoo clear ta'ee paartii qabuttan seene. Nuyi Itoophiyaa tokko taate, ta federaalawaa taate, sabni Oromoo fi saboonni biroo ittiin of bulchan, biyya immoo waliin bulchan jaaruu barbaanna. Ejjennoon keenya vague ta'uu hin danda'u. Kana hoggaa jennu garuu ummataa murteessinee humnaan irratti feena miti. Yaada faallaa jiru sun bilisummaa qabaachuu qaba, kabajamuu qaba. Ejjennoon nuti Oromoof qabnu kan Tigraay irratti qabnu tokkuma. Biyya Itoophiyaatiif, saba sablammoota Itoophiyaatiif wanti gaariin sirna federaalawaa dimokiraatawaa ta'e kan sabaaf sablammoonni itti of bulchan jaaruudha jenneeti kan amannu jechuudha. Ka maaliif tuur kana yeroo ammaa gootan? Rakkannee bara. Yoo achi turre maaliif nurraa turtan maan dhufnee jedhama. Yoo dhufnu immoo maa dhuftanii jedhama. Ilaa isin yaanne isin dubbisuu barbaanne. Tokkoffaa yaada qabnus dhiyeeffachuu barbaanne. Kanaaf dhufne. Ka waboo wajjin nuyi waboo gargaaruu hin dandeenyu. Nuti paartii karaa nagayaatiin galmaa'ee seera biyya sanii kabajee hojjetu. San qofa osoo hin ta'in wbo wajjin garaagarummaa tooftaa qabna. Nu qabsoo nagayaatti amanna. Isaan qabsoo nagayaa hin hojjanne jedhanii qawwee kaasanii qabsoo hidhannootti jiru. Akkasii moo akkasii miti? Nuyi akka paartiititti tooftaa fudhannee jira. Tooftaan biraa dogongora jennee hin amannu. Garuu why don't you give us credit? Biyya xiqqoma wayaa nagayaa dubbachuun Wbo jettee yaamuu dhiisii cinama goruun nama ficcisiisu keessatti nuyi bar paartiin keenya bar koongirasii taa'eeti ejjennoo tokkoon wanni shanee jedhamu hin jiru waraana bilisummaa Oromoo malee jenne bar nu. Where were you? San qofa miti bar. Dargaggoonni kun waraanni kun dhiibameet ba'ee shiftaa miti. It's not a rebel without cause. It is a rebel with just cause. The government must sit down and negotiate jenne. Finfinnee teenyee diaspora teenyee mi bar. Finfinnee Arat Kiloo cinaa teenyee dubbanne bar kana. We know what we're doing. Garuu warri waboo deeggarre jettan akka ijoollee san hin miinetti of eeggannoo godhaa. Because we know what's going on. Hin qoqqoodinaa ijoollee. Isinitti himna. Walitti hin naqinaa. Leave them alone. Do I have to say the details? No. Waan hojjetamu ala kanatti eega dhufne waan agarre baay'ee jira. Waan nama qoqqoodu. Waan nama lubbuu ofii kennee jiru gartuu gartuutti qoqqoodee wal ficcisiisuudhaaf shira shiramu hin beekna bar. Ta'a keessaa kana. Nu miti kan ijoollee san miidhaa jiru. Nuyi hamma humna keenyatitti hamma humna keenyatitti hojjechaa jirra. Namni hojjetu waliin lolu ka taa'ee odeessutu nama walitti naqa. Isinitti hima. Kanaaf how about you put your money where your mouth is? Put it there. Action speaks louder than words. Okay? Whatever you do, don't be destructive force. Whatever you do, don't be destructive force. Nuyi karaa itti amanne jira. Yoo dandeessan nu gargaara. Yoo hin dandeenye karaa hin ta'a jettan san gargaara. Garuu negative energy ila nuyi ummata keenya keessa jirra. Ummata keenyatti gad deebina. Waan hojjannu waan dubbannu hin beeyna. Wanni guddaan daasporaa irraa barbaannu maal akka ta'e isinitti himu? It's not your dollar. No. We want the dollar, but it's not the most important. The most important is Toxic energy nutti hin erginaa. Ummata ajjeefamaa jiru, hidhamaa jiru, beelli rakkisaa jiru, waan uffatu hin qabne, bakka bulu hin qabne. Summii itti gadi hin facaasinaa. Summii itti hin facaasinaa. Show your love for Oromummaa. Show your love for your brother and sister. Show solidarity. Kanuman jedhaa galatooma. Galatoomii jabaa. Egaa